Lubbuu rakkadhee bilbila koo bilbilli koo ilmaan bilatti godha WhatsAppii. Hin argine? Ani hojiin as keessaa hin cimaa, hojii inni aduu keessaa immoo hin danda'u, akkamitti fidda, akkamitti galchita jennaan jechuudha. Ani warshaa peestaalii fi warshaa sooftii oomishu keessaan hojjedha. Wanti aduu jedhamu nan argu. Kanaafiyyuu karaa biraarra fiduu keerra asumarraan fidi, kunooti kana inni hojjedhu immoo jennaan, kuno inni immoo dom jedhe, barumsa isaatiin gala jedheetu kompiitara keessa galchee itti argisiisa baanaan jedhe. Har'a garuu yeroon ishee fi dawwal, amma argachuu hin danda'are, innoo nan dhagahu, amma argachuun si danda'are naan jedhe. Har'a immoo gaafa suura isaa gadhiisu, intala miriixaa nana, intala akkas taatu isaa, intala akkas taatu nana, intala akkas taatu nana, narraa irraa gadi hin buutu jetteetu natti dawwalti. Miidiyaa irratti hin baasa beekaa. Erga atis hin dandeenye, erga mucaa wasiila kees hin dandeenye, ijoolleetti dura himadhe. Yoo ammani maazarii qofa isaan warra biyyaatti yoo himee mucaan achi keessatti du'e jedhe, achitti wal ajjeesa ta'a. Ijoolleen warra gara Wallagga Bahaa baay'ee deemsa jira, wal fixa ta'a. Kanatti sodaadhe jechuudha. Obboleessi kee eessa jira amma lafti? Obboleessi koo halkan keessa jechuudha, mana tokko immoo hojii jira jennaan achi 1500 kaffalee, achi keessa kaampaanichi sobadha jedhan. Torban tokkoof achi keessa kaahaniitu birri 1500 sanallee na nyaataniitu achi keessa halkan bahe. Halkan keessa sa'aatii Dubaay sa'a 3 bakkee taa'ee, nama mana ijaarsa qabus hin beeku. Halkan keessa hanga sa'a 3 bakkee keessa jooree, ijoollee kadhadhe kadhadheen ijaa mana riftii qabsiise jechuudha. Amma kana na godhe nama ani beekutu jechuudha. Wal beekna, maatiin keenya iyyuu, garuu yoo maatii keenya dhagahan wal fixa ta'a. Mucaan achitti du'eera toon jedhanii wal ajjeesu walitti bahanii, ani sababa kanatti sodaadhe jechuudha. Amma obboleessa Miidiyaa irratti hin baasannaan, miidiyaa irratti daaboo huree ergasii diddee jennaan, baasii baasii naan jette. Har'a garuu uffite irratti silkiitiin jechuudha. Jeejiyya suuraa asii argitee mucayyoon? Lubbuu si erge WhatsAppii seenigaa. Qoy, na fidee dhufa. Waa amma fidee dhufa. Yoo dhuguma kana ta'e, bor ganama Boonaaf tanan bilbilaa. Boona, ati koottu ganama, lakkoofsa keenyaa kenni loltu. Ganama siifan bilbilaa, Boona ni oofee, Boona tasiimaa, Boonan immoo Mubaarakittaa himu. Ati dafii yaadhu ishii. Qura'aana qabatee sanuu, qura'aana qabatame sanuu harkatti viidiyoo isaa akkuma jirtu qura'aana qabate. Qura'aanni si haa ganu inshaallah. Waraabessa afaan dhiigaa, seexanni yoo qura'aana qabatan Gandeen seexana. Kunoo musliima miti, kiristaanadha garuu. Dhugaa Rabbi, sheexana sittaa naqu, qura'aanni jinnii sittaa naqu, gooftaan sittaa naqu, nabi sittaa naqu, cittoo isaa sittaa naqu. Tap tap godha akka neetwoorkiin naa galu. Tap tap godha. Kun tap tap hin godhatu. Tap tap godhallee share illee godhaa, nama fidaamee hadha keessi jabaatee jira. Tap tap godhaa isin martummaan keessan nama 244 ajjala jira, garuu cal'istanii seentan. Tap tap godhaa. Inni dhugaa Rabbi nama Mubaarakitti himnaa. Sheexana, dhugaa Rabbi, wannoon qura'aana ja, qura'aanni si haa ganu inshaallah, qura'aanni si haa galabbatu. Isuma mucaan kun isa ta'uu baannan tiijii miti ani. Isuma qoy ganni naa baaftu. Waa faasiloon fidee kana. Kana achi loltu. Nama namani na horoofu barumsa isinii haa ta'u. Isin akka danfisaniitti fiddan birri kana hin beektu. Lakkoofsa kana himni kun xiqqoo ishee guddisi ganne, isa miti. Bal'isi ganne. Xiqqoo ishee guddisi ganne. Qoy, nan guddisa, qoy nan guddisa. Anaatu guddisuu danda'a, barri lubbuu asuma guddisuu hin dandeessu. Eshi Kunoo, kana. Kana. Lakkoofsa kana miti ganne. Bee, ati suuraa kiyyaa suuraa isaa erga argi bee. Loltu, suuraa isaa qabdaa, TikToka isaa qabdaati. Suuraa isaa, lakkoofsa kiyya fudhadhu, suuraa isaa sirri. Eeyyan. Amma kootu, amma bayyas jalaa bayyatin loltu. Nan qaba suuraa Loltu. isaallee nan Dhaggeeffadhu. qaba. Dhaggeeffadhu waan asii gochaa jiru. Eeyye. Bayyas jalaa haa naan jee, amma lakkoofsa keessi barreessa, kunoo amma dafi. Gaddaa fi ammuma kana suuraa isaa irratti Qoy, dafi, WhatsAppiidhaan. Loltuun haasaa birraa dhuftu qaa tap tap godhaa isin. Wayii hattuu dadhabne. Mubaarak guyyaa guyyaadhaan kira wii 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 angeetu san irratti gallakkisa bara warra Dubaay kan nuu gafanii bar. Please guys, please, anuu isinii du'e isinii awwaallame isinii falaxale, maalo copy link tap naa godha. Copy linkiin keessa meeqarra jira? Natti mul'atu sagalirra jira, ja'a. Meeqarra jira copy linkiin? 1000 guunne gammaa? Naafi 1000 guuteera copy linkiin? Gannii kosiin jedheera. Digoo. Tigoodhaan jedhin, tigoo dubbisi, eegisi, tigoo dubbisi. Asumarra taa'ee muyitii qabadhu, tigoo dubbisi. Tijii asi dubbisee. Lakkoofsa kiyya fudhadhu, WhatsApp na dubbisi, WhatsAppidhaan asiin miti, lakkoofsa koo sii kennee deemi. Yaalla latti badda. WhatsAppiin tijii dubbisi. Record. Amitti. Ani rabbiin guddicha warri Dubaay nama ajjeesee ajjeesee. Mahari. Oromoo kodhan jira? Irratti dawwalame natti fakkaata. Een jirta, een jirta, dhagamaa. Jirta jira qola. Jabaadhaa ka tap tap hagammaa darasa 50,000 hin geeshine maal eeddanii jiru. Waa suuraa mucayyoo dubbisee jira. Banni. Oh. Bishaan bareeda tokko irraa qabamuun oolu aduu allaatti na nyaatte. Ijoollee hundumaa bareeddi. Maaloo gombiitoo suuraa isaa gadi baastu nama Maamtoota nan beeka bayyesuusimi. Waaqa jedhi. Boonne Bayyesuus. Maaloo TikTok irratti nan beeka naa dhabu. Hin beektanii mucayyoo tan? TikTok irratti nan beeka, ganniitoo naa dhabu maal taate. Erga TikTok irraa baddee torban 2 jedhan, tiiji torban 2 jedhan, mana ijaazaa deemte, mana maadaa miti baatee mana ijaazaa deemte, amma dawwalaniiti, dawwalanii manillee jira bira hin jira, maatiidhaan gaazii irratti dhoo'ee jedhaniin, gwaddanyootan immoo makiinaan nyaatee jedhanii, makiina ajjeesee jedhaniin. Mucayyoo tana anillee baate tiiji. Anchi nan beeka biqiltoota irraa TikTok irratti arge bayyesuusimi. Carraa keenya, Waaqayyo maal si goone, Waaqayyo maal si goone. Gola isaa gurguruu gochaan barreessina. Ani waan hin beeku natti fakkaate mucayyoo tana, garuu anaaf fuulli kun haarawaa miti. Mee wanti beektan Isaan barreessinaa yookiin uggura. Ijoolleen boo'inaa TikTokiin narra cufa. Tap tap godhaa, share godhaa. Malee ashaangulliitii. Akkuma Rabbiin isii katabee jiru jira. Gwaaddanyoon mucayyoo tanaa beeku, amma boruun viidiyoo irraa hojjedha, viidiyoo irraa hojjedha. Akka ammaa jira si dubbiin hin axxaarraamne, ganaa axxaarraame jechuudha. Mucichi dawwalee hime, garuu maatii ishiititti dawwalee, mucayyoon teessan guuteetti gaazii irratti dhoo'ee, maallaqa kaffalaa reeffa keessan fudhadhaayii jee. Jee deebiseet immoo gwaaddanyaa mucayyootiin, gwaaddanyaa mucayyoo irratti dawwalee, maal taatee duuteennaan, makiina dhahee, makiina aan balaa makiinatiin guutuu. Gadi kaasi, kaasi, suuraa si kaasi, gadi kaasi. Mee ka daa'imman mata nageessu ka maal takka ajjeese, waaqi guddaa naa beeku ka ganaa lafa. Ijji too habaddu. Nammoo akka ishiin nama maratu godhu. Biyyaa Qabaawwan ba'aa beekan malee akka itti galan beekanis, subhaanallah. Baasii boro viidiyoo hin hojjedha. Ka boro viidiyoo hojjedhee baasii baay'ees dawwalee baasii isaa axxaarraa kan lakkoofsa dawwalee mucayyoon tun duute sun baasii naan waa axxaarraa maal ni goon maal jira kana malee. Maa haftareen talattiin ta'e jechuudha. Erge si erge, lubbuu ganni WhatsAppii sadi si erge. Ayyee, tap tap godha bannaa kaachuu silkiin akkanaan kanan nagi. ያሲኒ ሞታለች አሉ። ምን አውቃለሁማ ሞተች አሉ። Garuu namni akka hawwii ta'u dhugaa rabbii ijaan argee du'ata nama jira. Bicaan bareeda maal goota birrii ta'e xiqqoo ta'e. Biyya tokkodha nuti yaani kanatti namane malee maalitti namana si Oo egaa biyya tokkoo. Een biyya tokko iddoo tokkodha. Warra kee ergitee irraa fudhattu maal biratti taqiibsata biyya tokkoo. በጣም ጥሩ ሁኔታ ነው። Biyya isaatti bicaan bareeda akkamitti footoo gadi baafnoo kana bushaashintii faranjii wannoon hin bareeda dhugaa rabbii irraa. Gadi baasi gadi ta'u footoo irraa yoo bicaan hin bareeda dhugaa rabbii. Hattuu isitii bicaan waan ija keessa Maaloo jitaa egaa. Mana nyaatu ijoo. Afaan dandeettii gaantudha kinoo. Burtukaana ko laali goofaree karaa meetama lufu maa hatta bara hin bareedda warqii koo inni to'abaddu malee guyyaa koo. Maaliif iyyuu dhaabatti rakkoo afaan bareedee. Best my day. Lubu. Gadagaa. Fakkaata atuu seexana kan isaaf seexame warqii kana kan isaaf. Isa seexan laala jootto. Profaayilii irra kaadha borgara profaayilii irra. 200,000. Qullaa kiisii kaa'atte 200,000 haftaamii koo. Naa gooftaa koo. Bareeda afaan ajaa'iba. የኔ ፍቅር የኔ አባት አሁን ይሄ ሌባ ነው ሲባል ምን ትላላችሁ? የኔ አባት የኔ ወለላ የኔ ቾኮሌት የኔ ወለላ Fachuun kasiinjoo maal dubartii jala jaltee fuutee birrii irraa nyaattu qotee koo kan birrii hiyyeessa nyaattu qotee koo fuutee. Ganni bareedu maal yoo ganni. Ulluqaa koo kana birrii ombaatutu birriin ombaa nama daalachiifti jennee lubbuu koo nama daalachiifti jennee birriin ombaa ijoollee birriin ombaa nama daalachiifti jennee akka isaa caalu wara barna. Warri Isa jechuun lullussite. Zayitumaatti ijoollee birriin micayoo micayoo cululuqsite. Isiiti. Ganni yeroo jiraatan qola qabarra isin obboleessa koo. ijoollee ijoollee mee fachaa ijoollee ijoollee Oromoo goodha dhugaa rabbii maal fachaa gaban ta'e isitti ba. Ijoollee ijoollee Oromoo goodha. Eeggata profaayilii gammee irra akka WhatsAppii keerra dhugaa Yesuus. Takka maarree haayi gammee akkam nagumaan aan jette uftee.